uumamatu maali hawaasa jeequmsa yoo wanni kun hin jiraanne qaraara faasila ta'e kaayuu nu barbaachisa waan ta'eef mootummaan keenya waan ulamaan aharra asirra qaraara ulamaan manni marii dhimma islaama federaalaa bakka jirutti manni marii dhimma islaamaa oromiyaa bakka jirutti koreen fatwaa muftiin oromiyaa bakka jirutti manni marii dhimmoota islaamummaa godinaalee fi magaalota oromiyaa bakka jirutti muftiin federaalaa bakka jirutti qaraara asirraa bahu mootummaan hojiitti hiikuudhaaf obboleeyyan keenya haa galatoomanii qophii faayidaan laalama malee amantaani namni dhagatti amanuu mirga qaba muka kanatti amanuu mirga qaba kasa'a gabbaru kaantuuta gabbaru addunyaa tana keessa guutee jiru haa ta'u immoo amantaa kiyya jijjiirradhe je'ee hawaasa keessa jiru jeequu seerri kamuu hinayyo amantaa fedhatti haa amanuu mirga qaba jiraachuu lammii biyyaati hawaasa jeequu keessattuu maqaa muslimaa himate hawaasa jeequu biyya tana keessatti waan tokko hin dagatin ulamaa keenya mootummaan amma jiru kun mootummaa keenya ta'uu hin dagatinaa tokko nutiin kun mootummaa kanaaf harka mirgaa ta'uullee hin dagatinaa yoo nuti harka mirgaa ta'uu baanne qaama qophaa'ee tattaa'uu jira ka mootummaa kanatti je'aanee nurratti labsu akkanuma mana duuba garagale malee ormiin fagaanne hin dagatinaa of dagachuun nun barbaachisu kanaaf annan gabaabsaa harka namaa harkisaa dheerate arraba namaa arrabni isaa dheeratee ati arrabni kee dheeratee jira gabaabsachuu qabdaa jennee itti himuu danda'uu qabna gabaabduratu ulamaan keenya nagaan bobba'ee darasaa qaraasisee waan hin asirratti dubbachuu hin dandeenye garaa keenya keessa jiise warra dheebuu islaamummaa qabu jira oromiyaa keessa ka islaamummaatti geessuu waajiba wallee wali guddannee isaa karaa bahaa kan